akkam jirtu Amaaniin jedhama. Har'a kan waliin ilaallu laastiksii irratti akkamittiin akka banuuf akka jirtudha. Kanaaf nama hordofaa. Dursa lookii kana lamaan bananna jechuudha. Erga kana banannee booda akka kanatti kaasnaa sana booda istaandii keenya baafanna jechuudha. Istaandii keenya jalqaba gara boolla bal'aa kanatti erga goonee booda akka kanatti gadi siqsisna jechuudha. Lammaffaallee akkuma kanatti kan godhanna jechuudha. Amma akkana godhanneetu dhaabna jechuudha. Itti fufuudhaan secondarii screenii keenyatu kaasna jechuudha. Secondary screening keenya kan inni galu as keessadha jechuudha. Ishee kana fayyadamna. Kanaaf akka kanatti erga xaqallee booda eeggannoodhaan ishee kana keessa galchaa jechuudha. Keebiliin secondary screening keenya kana fakkaata. As jennee iddoo kanarratti sakkaata jechuudha. Itti fufuudhaan kana as jalatti bifa kanaan mijeeffannaa jechuudha. Kana booda tokkoon tokkoon kompoonentoota as keessa jiranii kanaan baafadhaa. Kun power supply keenyadha. Kun immoo chaarjeriidha. Akkasuma maawuziin illee as keessa hin jiraata. Inni biraan as keessa kan jiru eeggannoo guddaa kan gaafatu aayirisiidha jechuudha. Aayirisiin keenya kana fakkaata. Keebilii isaa as jalaatidha kan baasnu jechuudha. As keessa USB 1 and USB 2 kan jettu kun hin jirti. Kanaaf poortii ayirisii keenya yookiin keebilii ayirisii keenya 2 irrattis 1 irrattis kan barbaanne irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Akka kanatti erga sakkaanee booda as keessatti kan biraa maaltu nu hafee jira? Keebilii kaameeraa keenyaati jechuudha. Keebiliin kaameeraa keenya hin buqqa'u. Keessuma ta'a akka kanatti keessaan USB irra galee jira waan ta'eef kanaaf akka kanaan ala baafanna. Sana booda keebiliin keenya akka nu jalaa hin miidhamnetti caafii keebilii keenyaa siin gochuudhaan qas jennee eeggannoodhaan akka kanatti deebifanna jechuudha. Itti fufuudhaan maal baafannaa? Kun kaameeraa fuulaa yookiin kan ittiin kaameeraa kaastamarii keenya kaafannu jechuudha. Kan akkas ta'ee jiru deeffachuudhaaf kana laaffisuu danda'u qabna jalqabaa. Erga laaffisnee booda qaxxa arganne jedhe deebisnee jabeessina jechuudha. Hojjaa isaa dheeressuuf immoo akka kana goona. Sana booda finnee asirratti laaqna. Kaameeraa keenya finnee iddoo kanatti kan sakkaanu jechuudha. Sana booda keebilii kaameeraa keenya kana fakkaataa asirratti pilaagiin godhama jechuudha. Kabiraan kan nu hafe dookumentii iskaanerii keenyadha. Dookumentii iskaaneriin keenya bakka kanadha kan inni taa'u kana fakkaata. Erga baasnee booda keebiliin isaa kana fakkaata. Iddoo kana jira kana fakkaata. Asirratti suuqna jechuudha. Sana booda asirratti erga suuqneen booda bakka taa'umsaa hin qabaata kunoo asirratti kan nuti keenyu. Sana booda dookumentii iskaanerii keenya akka kanatti banannee iddoo kanatti dookumentii keenya kennee iskaaneriidha jechuudha. Ammoo kan itti aanu chaarjerii akkamittiin akka fayyadamuu qabnu isinitti agarsiisa jechuudha. Power supply keenya jalqabaa maramee jiru diignaa sana booda asirratti intinii sadiitu jira. Hin sakkaanne jechuudha. Erga sakkaannee booda asiillee kana hin diiggannaa. Erga diigganneen booda eeggannoo meeshaa keenyaatiif kana fayyadamuu qabna. Kun sarji protector yookiin voltage protector jedhamti. Kanaaf sarji protectorii keenya irratti caafii power supply keenya sakkaana jechuudha. Sana booda kanadha kan divider irratti sakkaanu malee. Kana chaarjerii keenya kana malee fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif meeshaan keenya yookiin chaarjeriin keenya illee nu jalaa sababa gubachuu danda'uu fi kanatti erga sakkaanee booda humna ibsaatti kan sakkaanu
jechuudha. So amma maaltu naafee PC kiyya beeltii akkana godhee ergan baasee booda ishee kana akkanatti ergan qabee booda kana gadi qabuun qaba jechuudha. PC kiyya xinnoo caanni godheen akkana godha. Eeggannoodhaan akka kanatti keessu jechuudha. Sana booda PC keessan akka kanatti banamtu jechuudha. As keessatti amma kan biraa maaltu naafee kiiboordii hin baafame jechuudha. Kiiboordiin kiyya bakki inni taa'u iddoo kanadha. So kanaaf eeggannoodhaan erga baafatee booda kiiboordii keenya erga asiin kenne booda PC irratti kan sakkaannu. PC irratti dhufnee akka kanatti sakkaanna jechuudha. So kiiboordiin optionalidha. Namoonni tokko kiiboordii fayyadamuun salphatoodha. Namni tokko immoo laaptooppii irraati. Garuu lamaan irraa laaptooppii irraas fayyadamtan, kiiboordii irraas fayyadamtan sanumadha jechuudha. Garaagarummaa qaba. So divaayizoonni kun hundumtuu eessa akka isaan ba'an isinitti agarsiiseera. Amma wantoonni lama bakkuma jiranitti fayyadamnu immoo hin jiru isaanii isinitti agarsiisa jechuudha. Tokkoffaa fingerprintiin keenya hin buqqa'u ba'uus hin danda'u. Akkuma kanattidha asumattidha kan fayyadamnu. Fingerprintii yookiin ashaaraa harkaa kan ittiin fudhannu jechuudha. Inni lammaffaa kun printerii keenyadha. Printeriin keenya illee asumadha bakki inni taa'u hin buqqa'u asumattidha kan fayyadamnu. Kana fakkaata jechuudha. So laaksitenkii irratti distaansiin yookiin akkaataan baniinsaa keenyaa kana fakkaatu ture akkamitti akka deebisu immoo walumaan. So assemblingiidhaaf yookiin walitti deebisuuf immoo jalqaba kiiboordii keenya PC irratti sakkaanee irraa buqqisna jechuudha. Itti aansuudhaan PC keenya qas jennee cufannaa. So erga cufannee booda qas jennee bakka isaatti deebisna jechuudha. Erga deebisnee booda beeltii keenya seeftiidhaaf eeggannoodhaan jabeessinee hidhannaa jechuudha. Itti aansuudhaan dookumentii iskaanerii keenya hin buqqisna jechuudha. Keebilii keenya erga pilaagaawutii goonee booda bakka qabaa bakka isaa kanatti kunoo eeggannoodhaan deebisna jechuudha. San booda kaasnee bakki qophaa'eefii jiru hin jira. Bakka kanarra goona kaaverii keenya itti deebisna jechuudha. Amma immoo kaameeraa keenya akkamittiin akka buqqisnee iddoo isaatti deebisnutu waliin ilaallaa jechuudha. Jalqaba keebilii keenya pilaagaawutii godhannaa. Sana boodas keessaa buqqisnaa. Akkan duratti isinitti agarsiisee ture kana banannaa. Erga kana banannee booda iddoo kanarratti goona. Ergasii booda kana deebisnee jabeessinaa jechuudha. Akka inni sosochooneef kana deebisnee jabeeffannaa jechuudha. Itti fufuudhaan keebilii kaameeraa keenyaa eeggannoodhaan bakka isaatti xaqallallee deebisnee yookiin marree deebisnee jechuudha. Sana booda asitti wanni ittiin hidhan hin jiraata. Bifa kanaan hidhanna jechuudha. So keebilii kaameeraa keenya bakka kanadha jala eeggannoodhaan galchuu danda'uu qabna jechuudha. Itti fufuudhaan kan aayirisii keenya dura asirratti suuqnee turre buqqifanna jechuudha. So keebilii aayirisii keenya bakka inni dura turetti deebisnee xaqallallee jechuudha. Yookiin marraa jechuudha. Ichinee marraa jechuudha. Erga akka kanatti marannee booda so as jala galchuu kan qabnu keebilii keenya eeggannoodhaan as jala galuu danda'uu qaba jechuudha. Bifa kanaan as jala galchuu jechuudha. Itti fufuudhaan chaarjerii keenyadhaan deebisuu jechuudha. Walirraa buqqisuu danda'uu qabna asirratti qaba. Erga walirraa buqqisnee booda keebiliin iddoo isaatti deebi'eeti maramuu qabna jechuudha. Bifa kanaan erga marree booda as keessaa bakka taa'uun qaba. So sarji protectorii keenya iddoo isaatti deebifna jechuudha. Bakka hin qabaata iddoo kanaa bifa kanaan iddoo kanatti deebifna jechuudha. Keebilii keenya erga akkasitti marree booda bakka hin qabaata bakka taa'u chaarjerii keenya bifa kanaan keenyaa jechuudha. Power supply keenya erga akkasitti marree booda bifa kanaan as keessa godhannaa jechuudha. So
So mouse keenya illee keebilii akka kanatti argamarree booda asuma keessa godhanna. So deviceota keenya as keessa taa'u qaban hundumaa deddeeffanneerra irisii, chargerii, voltage protectorii akkasumallee mouse sana booda maal goona? Sana booda secondary screen keenya hidhannu deddeeffanna jechuudha. So kana godhanna. Kana booda secondary screen keenya keebilii qas jennee buqqisna. Sana booda akka kanatti erga kabaludhanii booda yeroo hundumaa this side up ka jedhu kuni ol galagaleetti ta'uu qaba jechuudha. This side up ka jettu kun ol galagalte teessi kanaaf san akka kanatti godhannee keenya hidhanna jechuudha. Inni biraan keebiliin kun eeggannoo gaafata ni kaamu hin qaban jechuudha. Kanaaf akkana gootanii keessuu jechuudha. Keyboardii keenyas keebilii bifa kanaan erga xaxalladee yookiin marree booda bakka hin qaba bakkatti deebi'u. So bakkuma fuune kana jalqaba fuunettitu haala kanaan deebisna. Sana booda keebilii keenya eeggannoodhaan iddoo kana keessa galchina jechuudha. Sana booda bifa kanaan erga kaasnee booda istaandii keenya qaafanna jechuudha. Sana booda bakka isaarratti kana bunni bakka hin qabaata. Kanaan bakka isaarratti deebisna jechuudha. Erga istaandii keenya deeffannee booda akkas jechuudhaani bifa kanaan jechuudha. So sana booda lookii kana lamaan akka kanatti kafanna jechuudha. So kiitii laaksteen irratti disassembling fi assembling yookiin akkamitti akka banannuuf akkamitti akka cufannu walumaa galatti kana fakkaataa jechuudha. Kanaaf waan taniif galata.